Dabaram barum madalle harab duri dukkana biyya lafaa isaan nuuf ife bari Qur'aana rabbiiti hoo keeyyataa qaasirri boqonnaa sammuu qalbii katoltuu jiruu marri bareedaa baram barum madalle Jalattuutaa fi dinqisiifattoonni keenya sagantaa babbareedaa guyyaadhaa dhageettanii laata. Duraan dursanii gammachuun tina teessanii tan qabnooleen tadhamnooleen barbaadannaa jenna. Markaza Qur'aana caabarnoota wirtuu gaaddisa dhalootaa barachuuf falaan deebinuu jalaa jedhan. Kan baratee fi kan barateen jidduu midirinaa samaayinatti lijjina taalle jenna. Duraan dursanii markaza Daarul Uluumirraa ustaaziin keenya Ismaa'il Sadi salaamu alaikum rahmatullahi barakaatuu jedhan. Obboleeyyan biyya falakan jirtanii fi markazoota adda addaa keessa kan jirtanilleen salaamtaan tinni qilleensa darbuudhaan isinaa geettuu jedhan dasma zeenaa innaantii qanuu kanaa darasaachuun guyyaa eebba barattoota keessanii baga geessanii jenna dhufe jabaan kan lafa raasuu kan guyyaa eebba barattoota isaa bilisa baasu maarree ustaaziin kenna Ismaa'il Sadillee markaza Daarul Uluumirraa teeknooloojii wirtuu beekumsaa fayyadamuudhaan barattoota isaanii kanaan dura toora wasaappiin da'imuudhaan isaa 24 kan barsiisaa turan maarree eebba qabna waan ta'eef hundi keessanuu kabajaaf jalalaan affaramtan jechuudhaan maarree keessummaan sagantaa kanaan munashida keenya beekamaa Abu Mujaahidii fi maarree Abu Maahirii fi munashida keenya beekamaa Haaruunilleen hundi keessanuu erga xalaa waamicha bulummaa keenya nu raabsitanii guyyaaf saatii keenya qofa eeggataarraa abshiiraa jedhan maarree hooggantuun amiroota labbuleettiin tinna ayyaanton ustaazii keenya yuurpeessi fireen darabbumaaf jecha kan jaalannu jedhan nu barsiisuu jecha bawacee adda darban galanni isaanii jaayinatul firdawsii jedhu tokkoffaan obboleettiin tinna shamsiin baabur jennaan karcee daakuu mitii liinkii markaza keenyaatu yaabbannaan gammachuun kan namaan daakuu mitii jedhan nutii fi ustaaziin kennallee qophii nu barbaachisu hunda xumurannee guyyaaf saatii kenna qofa eeggataarraa bishiiraa jedhan amri lammaffaan obboleettiin tinna samiiraan eenyutu eenyu gadi kennis madarasaadhaan jireenya biyyoormaallee carraaqachuun barachuu kennan hundaan geessine silaziin darasaa jechuudhaan amri sadaffaan obboleettiin tinna keeriyaan duraan dursanii sagantaa kennallee quraanaan isinii bannee walaloof nashiidaan isin simannaa jedhan amira faraffaan obboleettiin tinna imaanillee hundi keessanuu obboleeyyan tinna sagantaa kenna kan dhageettan caalaa kan dhuftanii gammaddan turu gurguddoodhaa jedhan amri sanaffaan obboleettiin tinna oromiyaan maarree guyyaa eebba kennallee ustaazii kenna Ismaa'il Sadirraa dhaga'uu ni dandeessuu jedhu maarree ustaaziin kennallee guyyaan eebba barattoota kiyyaan akka lakkoofsa Ingilizii bara 2026 baatii tokko guyyaa 22 guyyaa kamisa galgala sagantaan babbareedaan kun akka saatii biyya Dubaay isaa sagalee folakka talabuun sadaan ni gaggeeffamaa jenna akka saatii Suudi Arabiyaa isaa 8 folakka jecha akka saatii biyya Oromiyaa ulee saata kulmishii tachuudhaan uree gaggeessitoonni sagantaa kanaallee ustaazota sagantaa gaggeessuudhaan muuxannoo gurguddaa qaban sagantaa kanarratti kaadhimamanii jiru irraa namni irraa nafnaa jecha qindeessaan sagantaa kanaa Gadaa Istiidiyoo Seentar